jarri maaliif baala gizee nun jetti? Maaliif? Deebiin kun deebi'amuu qaba baay'ee. Maaliif baala gizee nun jetti jarri? Tokko maqaa balleessiif yoo ta'ellee lama garuu they have reason. They have reason. Ijoolleen keenya mana maxaxxiidha deemtu. Mana maxaxxii deemtu, mana maxaxxiin deeminaan jenne. Deema mirga keessan. Mana maxaxxii deemtu chiikii waamtu. Chiikii waaminaan jenne. Chiikii waama mirga keessan. Edda chiikii waamtanii. Edda chiikii waamtanii. Chiikii tokkoof kuma balama kennuun maal jechuudha? Maal jechuudha? Yoo na baraatti obboleessa beelee mana haadha isaarratti boo'u tokko qabda. Obboleessa kee otoo hin gargaariin chiikiif birrii kuma balama kennita. Maal jechuudha? Lakki chiikii bira hin deemin hin jenne deemi. Hin godhin hin jenne godhi. Garuu please baala gizeen hin jechisiisina. Isheen ሁለተኛን immoo ትዳሪን እንጣፈጣ jedha Arabakish argiteetta inxaafata jira tuulidii kana mikira akkamidha makaraarta koy argiteetta akka xaafatu koy nuroo dinnatii kanaan maaliif baala gizeen jedhi maaliif inde tokko maqaaballeessiif yoo ta'elle garummoo maqaaballeessii qofa miti tokko maqaaballeessiif garuu ijoolleen keenya tokko mana maxaxxii deemtu Indeeminaan jenne deemaa mana maxaxxii deemtu mana maxaxxii edda deemtanii chiikii dhawaamtu chiikii waaminaan jenne chiikii waama mirga keessan garummaa chiikii tokkoof birrii kuma balama kennu maal jechuudha kan ishee ganna kasii keessaa bro hiwaamin hin jenne chiikii waami chiikii tokkoof birrii kuma balama maaf kennita bro maal jechuudha Akkasin godhina isintu baala gizee nun jechisiisa hartu chiikii bira deeminaan jenne chiikii bira deemaa rakkoon qabu hin godhinaan jenne godha nun gashu garummoo akkasin kennina yookiin immoo akkas kennitanii afaan Oromoo biratti naasa'ina isintu baala gizee nun jechisiisa hartu dhiisaa